ሲጀመር ማለት ነው ምንም ነገር ከዚህ ጋር መግባባት ማውራት ምናምን ነገር አያስፈልግም። በቃ አያስፈልግም። በእናትህ haasaan kee haasaa manatti fakkaata. ዝም በይ። ዝም jedhi እባክህ። ቀን ነው ጌታን ባኤባ ሳርተሽ ፋርቴ ቀርስት ሚረማ። ሰላም እንዴት ናችሁ? Nagaa jirtu maatiin yuutuubii Hawwiif Biilii. Nuti nagaa keenya egaa dammoo baay'ee yaadamsaniitu. Baay'ee si yaadnee har'a si yaadneetidha kan nuti dhufne. እና wanti ta'aa turellee baay'ee nutti tolee hin turre, kanaafidha kan nuti bannee jirru. Wanta hundumaa yaadaan hiikna jennee yaadnee garuu yaadaan hiikamuu hin dandeenye. Kanaafidha kan sin jalaa banne malee baay'ee sin yaadnee jirra. Kamdha sin nu yaadne? ስን ያኔራ ባይ ያደምተኒቱ። አሪማ keessallee yaadamtaniitu baay'ee እና ሁላችሁም ደህና ናችሁ። ዛሬ ደግሞ የሆነ በጣም ያስከፋኝ እና በጣም የደበረኝ ነገር አለ። Innis maalla Hawwiin yeroo darbee akkuma beekamu anaaf qannoon baay'ee wallallee jirra. Hundi keessan beektu akka baay'ee wallallee jirru. እና በቃ ani hiriyyaadha, normal hiriyyaadha jedhee wanta hundumaa baay'ee irra darbaan jira. Garuu inni immoo shagaxee ta'uun garuu baay'ee isaan wal mantaanii na dubbachiisaa jira. Arrabsuun hin barbaadu, garuu nama arrabsuu hin barbaadu, akkan isa arrabsu na gochaa jira. Yeroo darbe maal kan inni godhe yuutuubii irratti arge baay'ee manaariyaati. Akkamittiin otoo natti himin kana isa bukkee deemtu? Rakkinni isaa akkoo anaa wajjin na ture. Garuu ati wanta kana anaaf yaaddee wanticha akka inni balleessuuf, viidicha akka inni balleessuuf polite isaa haasofsiisuu deemte. Inni garuu laali egaa nama hin baranne ta'uusaa kanaan kan inni sitti agarsiise. Akkamittiin na durbii kan isheenii kabalamtu. Maal jechuudha? Qannoo jechuun እኮ har'a miti kan wal barree, waan meeqa wajjin hojjenneerra, hojii baay'ee wajjin hojjenneerra. Life baay'ee hiriyyaadha nuti. Garuu immoo waan akkasii nurratti godhanii guyyaa tokko yoo yaadne hin beeku. Inni garuu baay'ee baalageedha dhugaa rabbii. Jechuun ani kana yaadee miti, jechuun በቃ si wajjiniin wanta hin taane keessa galtanii adda ba'uurra isa dura እኮ nun hojii baay'ee wajjin hojjennee turre, ጓደኛadha, hiriyyaadha ምናምን ነገር እና amma immoo kan hin yaade jiramni በቃ wanticha tasgabbeessisnee araara goonee innis immoo viidiyocha dallate viidiyoo biraamoo akka inni hojjetu ture yaadni koo beektaa ማለት ያኛው ቪዲዮ prank ነው ምናምን ምናምን ነገር ብሎ እንዲሰራ ምናምን ነገር ነበር የኔ ሀሳብ ማለት ነው። ግን እኔ አንቺን ደብቄሽ የሄድኩት አብረን ከሄድን ሰላም አይፈጠርም። Nageenyi hin bu'u በቃ እና በቃ qofaa koommoo እስቲ በተረጋጋ መንፈስ አወራዋለሁ ምናምን ነገር ነበር ያሰብኩት እና ካሜራ ምናምን ነገር ይዤ ሄድኩኝ። ጠራሁትኝ ደውዬ ምናምን ነገር፣ እንዳየሽው ቪዲዮን አይተሻል እንግዲህ ምን እንዳደረገ። እኔ በተረጋጋ መንፈስ ነበረ እየለመንኩት በእግዚአብሔር እያልኩት ሁላ ማለት ነው። ግን እኔ ስርዓት የጎደለው በጣም መጥፎ ማለት አንዳንድ ሰው እልከኝነቱን እንደ ጥሩ ነገር ያወራል። ገባሽ? ማለት በቃ ani እልከኛadha waan hundumaa gochuun danda'a jedhee akkuma waan gaariitti yaadee dubbata. ግን በጣም መጥፎ ጸባይ መሆኑን አያውቅም። እልክ ደካማ ጎን መሆኑን አያውቅም። እና እኔ ደግሞ እልክ ውስጥ መግባት አልፈለኩም ነበረ። ግን እኔ እንደውም አላጠፋሁትም። ካሜራ ፊት ለፊት ማለት አናደደኝ የተናገረው ቃላት ምናምን ነገር፣ በጥፊ እንድለው ያደረገኝ ምክንያት አነጋገሩ በጣም ስላልተመቸኝ ነው። ግን እሱም እኔም በጥፊ ምናምን ነገር አለኝ። Rakkoon qabu garuu inni araaran barbaanne የእልክን ጥግ Ani እኮ maal beektaa, waan gara biraa sararaan barbaadu garuu በቃ akkuma obbolummaatti viidiyoon sun anaan baay'ee na miidhaa jira. Waan ani hin godhiini akkas jedhee kan inni possate. Garuu wanticha akka inni naaf balleessudha kanan barbaade. Inni garuu wanta kana gochuun maaf akka inni akkasitti ulfaate naaf galuu hin dandeenye. Ta'ee illikii na qabatee haa ta'u, maaf akkamtee illikii na qabatanii anaan. Ani ikkoo wanta baay'ee hojii baay'ee wajjin hojjenneerra. Anaaf inni akkas hin turre. Yaa akka obboleessa koo tokkotti ani isa ilaala. Relation gara biraa hin qabnu. Garuu inni wanta hin taane godhee akkamittiin anaan akkas maqaa na balleessuuf kan inni yaade baay'ee naasi. Bakka waan gara biraa miti garuu amalaan otoo maal ta'a viidicha otoo naa balleesse kan jedhuun gaafadhe malee waan gara biraa naaf godhi hin jenneenan. እና ture iski garuu baay'ee na aarseera dhugaa rabbi, gocha isaa yeroo darbe irratti garuu hin gaabba. Dhalachuusaa akka inni gaabbudha kan amma dhumaatti. Wanticha hin balleessu taanaan amma dhumaatti likki keessa nu gasheera nuuniinis jechuudha. እና amma hiriyyaa isaatti hin dawwallaa. Hiriyyaa isaatti dawwallee yoo isatti dawwalle inni hin dhufu. ምክንያቱም ባለፈው ካዊ ጋር ተጣልተዋሉ በጥፊ ብሏት ነው የሄደው። በጣም በሚያሳዝን ሁኔታ ጌታን እና ለኦብስማን እንደውላለን hiriyaa keenya tokko jira Obsmaaniif dawwallaa inni immoo akka isa fidee bakka duraan itti wal agarruudha bakki kuni akka inni as dhufuuf yeroo itti dawwalleef waan hin dhufneef isa hiriyaa isaatti dawwallee fidee ni dhufa ቡድን ነው የምንሰራው። ጌታን ተበቀላኒ ጎቸን yeroo darbe godhe akka inni gaabbu goona። ጌታን እኔ በቀል አልፈለኩም ነበር። ጌታን ማለት ነገሩን አማሲት ካገኙ barbaanne ture እንዲጋጋል ምናምን ነገር አልፈለኩም ነበረ። ግን ደግሞ inni immoo beektaa በቃ እኔ ነኝ ሁሉን ነገር ማድረግ የምችለው akkasitti yaada waan hundumaa በቃ እሱ ጀግና ነው። እሱ በቃ ቀኖ ሁሉ ነገር ማድረግ ይችላል። ሀዊና ቢሊ ምንም ነገር ማድረግ አይችሉም። በእሱ አስተሳሰብ ማለት ነው። ጌታን አሳየዋለሁ ደግሞ እና sammuun xiqqoo baay'ee rakkisaadha. Yaaduufis fageessanii yaaduufis ምናምን ነገር በጣም አስቸጋሪ ነው እና የባለጌ እንሰራለታለን። አሁን እደውልለታለሁ። ከዛ ለኦብስማን እደውላለሁ፣ ይዞት ይምጣ። ጉድ ነው የምንሰራው። ማርያምን አይቀን ነው እዚህ ደረጃ እንደርሳለን ብዬ አላሰብኩም ነበር። ግን ገና dhiiga bu'a ganaa jechuudha. Dhiiga bu'a dhalachuu isaatti amma ni gaabbutti. Durba waan taaneef homaa gochuu hin danda'anii jedheeti ደግሞ dhiirummaa isaatti abdateetidha kan inni akkas godhu. አሁን ምንድን ነው የምናደርገው? ቆይት የምናደርገውን ቆይ ልደውልለትና እነግርሻለሁ። ሄላ ወይ ኦብሱማን አዎ akkam nagaa jirta? Jirta. Jira akkam? Jirra kun harree tana yaadattee? Nan badeemni? Nan badee miti? Hin badee maatii har'a na yaadattee nan ajaa'ibe. ኧረ dhiifama rabbii xiqqoo samoona kana wanti uumamaa ture beektamni irree baay'ee aareen ture dhugaa rabbii. Sababii maqannoo hunda keessanitti akka inni akkan aaru na godhe garuu isin maal gootan isadha kan balleesse waan ta'eef. Maal yoo ta'e an maaliif beekaa re'anoo karaa marraa itti godhe yeroo sana isa wajjin itoo turre. Ayitummaa hin turre garuu immoo wantichi immoo dhageesseetti argiteetta baay'ee nama aarsaa ammaa waan tokko akkas naaf gootuufin si dawwale. Maal si godha? Wal bira jirta miti qannoo hojii? Ayi na bira jiru amma deemeera na bira. እሺ በቃ እና bakka itti yeroo hunda wal agarru jiramni achitti akka nama bakka akka nama achuma deemee taa'utti osoo hin baannansiisiin osoo ofirratti hin beeksisiin qannoo akka ati fiddee dhuftu barbaade beektaa jechuun wanti hundumaan polite haasa'ee hiikuun barbaada. Yoon immoo amma dawwalee kottu naam nagar yoon jedheeni እሺ jedhee dhufuu dhiisuu danda'a waan ta'eef gadda hawwii wajjin baay'ee wallalanii hawwiidhaan kabalee naam nagarii deeme yoo sitti meera ta'eef hin beeku. Rakkoon qabu kan fedha bakka garuu maal akkamitti waliin galiin jirtu? Aara hin didee geetaan bakka balleessiin balleessuun likiina qabatee hawwiinis na dhoksitee deemtee kadhattee ni balleessi manaa baay'ee kaa'amaa jirti jechuun namni hundumaa ija biraan na ilaalaa jira balleessi jennaan hin didee እና ammas al sadaffaa nan kadhadhaanii yoo na balleesseef. Egaa garuu fiilii akka gootu fidee dhufuu fideen dhufa inni akka dheengaddaatti adeemta taanaan ammas akkan isin dhageenya nan beeka garuu homaa amalaan jira miti. Jechuun qannoon koo hawwiin iyyuu amalaan haasofsiisuu yaalteetti garuu inni hin barbaadu baay'ee dhugaa rabbi ani nama akkasa faaraa akkasaa argee iyyuu hin beeku geetaan. Ta'uu danda'a garuu amaluma yoo bakka qabattanii goosifattan malee ilaa isin dhaga'uudhaan beeka garuu fideen dhufanii Fideen fideen gaddaa agarsiista taanaan falan qabu amma jedhee mayyaada akka yaada kootitti. Ati fidiin kootti bakka ani baay'ee naara garuu waaqayyo irraa obsuma sanaaf haa kennu. Rakkoon qabu fidini kottu ishee lolaaf mini. Yoo lola deesse egaa siree dandeessuu miti. Hara lakkii lolaaf miti gaa'umsa. Fagoo jirtaa? Fagoo jirtaa? Baay'ee naara. Ay safaruma jira no. Gargar isin qabulaan akka dheengaddaa wal loltanii jennaan garuu. Fidiin koottaati bakka kadhattee yoo basiitti dhagee balleessista. Rabbi obsa sanaaf haa kennu gaa. Gudii manis hojjedha kottu gabaatee jennu sitti ምንድን ነው agarsiisa. ያሰብሽው? ማን ያለ አግዝሻለሁ። እንዳለ አናቱ ላይ ነው ፊቱ ላይ ነው ወረታች አትሰሪዋ ታዲያ አትሰሪው አትሰሪ ደብቂው እሺ ደብቂው ከመጣ ደብቂው አሸዋ ነማማሬ እና ቀበብኔ ጋር ሆኖ ለቴስት ነው እንመልሳለን። አያልቅም ለቴስት ነው። እሺ እናመሰግናለን። Guys, gudii maaliif hojjedha irra gudii jechuudha ጌታን ግን ማለት ነው ይሄ ነገር ግን ወደ መጥፎ ነገር ነው የሚያመራን። ግን የፈለገ ነገር ይሁን maaliif na ajjeesi wantichi ani qannoo dhiiga aarsuma hin qabu. ማለት ዘንጥ ልጁ ዘንጦ መጥቶ ማለት ነው። ጉድ እንዳታረጊ ቀጠሮ ካለበት ሻወር ቤት ሲፈልግ ይውላል። ጨጓራ ጎን ላጥ አይቀኑ ይሄ ሁሉ እኔም በጥፊ ባይመታኝ እኮ ነገሩ ሰላም ይሆን ነበረ። ግን እኔ እኮ ማን እንደሆንኩ አላወቀኝም። ጌታን baay'ee ልከኛ ከንቴናን በሬ ቆዩ ደግሞ አንቺ ወይኔ ቢሊ ወይኔ ቢሊ ወይኔ ወይኔ akkuma naan ጨጓራ ኮ ነላጤ ጨጓራ ሰላጣ garuu jalqaba koolaayiitiidhaan haasofsiisa. ምንድነው ደውዪ እስኪ መልሰሽ እንትናን ሰዓቲኒ ደቂቃ meeqa turan ስለደወልን ጌታን ነሰርdaa jira akkuma nama ኦብሲ dhufaa jira waa gochuu dhufaa jira። ጌታን obsa obsa በስተመጨረሻ maqaan kee ofumaa siif beeka. Isa mamoota Ani akkuma maqaa koo nan obsanii. Amma iyyuu mucaa kana nu hordoftu garuu maal yaaddaniiti? ካሜራ dhaabdaniitti ምናምን Kaameraa dhaabdanii hordoftu yeroo hundumaa isin garuu. Waan isinidha ጌታ waan gara biraa osoo hin taane bakka dhiifama wal gaafannee hojii keenya akkatti innis wanta inni yuutuubii isaa irratti possate suni sirrii akka hin taane akka inni uummataaf hin barbaadu. jiraachuu keenya beekaa garuu Nu deeqaa meeqa si eegaa oolle ishees teenye. Hin jirtu taanaan immoo abbaan dhimma eenyu ture ree? Maata yoo Ni deema. Eessa deema qoy Hin tasgabbaa'e. deemna itti na waamte miti. Inni sirriidha garuu si barbaadeen qoy yeroo tokkoof. Hin deemna qoy. Ani qoy keessa keenya deemtu waan biraa. Kun mucaa kana na jibbisiise. Isaan ijji waan haasa'u hin qabu. Isaan bira asumna itti na waamte. Qannoo. Haa ta'u ta'e waan haasofnu qabna. Haa ta'u. Are obsuma hin Hin deemna. Hin deemna jettee hin deemna waan dhagahi kai. Achi kan erga dhumne bakka wanta dhumneef immoo xumurree hin deemna. Hojiin qaba kootuun hojii qabu na waamte mana. Nan beeka maali rakkoo hin qabu. Addan si kuchisiisee dhufuu kee beeka. Qannoo wanti hundumtuu akka hiikamuun barbaada bakka amma dhiifama walii goonee. Ijoolleen kun dhaggeeffadhu. Waan hidhameeru jira. Sitti keemni seexanichi immoo si yaabbate. Waan hidhameeru jira. Amma iyyuu isin garuu akkamitti waliin galin jirtu. Yoomuma nama ta'a Kan araaramtanii yoomuma ittiin nama taata yoomuma namatti Ayi argamta amma geeta. obsuma maaf nu fiddees. Kan isin fidee fi isaanis viidiyoo keenya nu balleessu bakka nu araarsii. Maal Aba viidiyoo viidiyoo hin jedhina bakka. Birqidhaa Kiristoos viidiyoo viidiyoo hin jedhina. Tasgabbaa'ee rakkoo hin qabu. Ani viidiyoo viidiyoo hin Qannoo jedhina. nama baadhas baree nu godhime si beennaa sirriitti amala kee taa'ii gadaa booti. Siyaasxalla. maal Biileettis tasgabbaa'ee amal maayyoo ta'e malee. Geetaan baay'ee ani baay'ee tasgabba'aan jira malee otoo Lakki nama Nama biraati arrabsitee akkasii yookiin jedhee sirra hin humnaan darbu. yeroo darbe akkas dhagaa kaastee maal jettee haa ta'u jedhee manni isheen deeme garuu. Dhagaan isaaf xiqqoodha ishii. Maaldha dhagaan? Dhagaadha si jammarin. Tole bakka amma wanta barbaadaniif wajjin haasa'aati waan hin gochuu danda'u godhee hin deemna. Ayii obsuma maal lameettaa waan gara biraaf miti. Amma nuti hojii biraallee otoo wajjin hojjechuu dhaabne rakkoo hin qabu garuu innis wanta godhe sana sirrii daballeesseera jedhee dhiifama gaafatee uummatatti illee beeksisee akka dhiifama waliif goonee gargar baanu. Amma kanaaf kaameraa dhaabdanii waamtanii deemu. Ahaa. Atis maal ta'aa jirta? Kun qabu baranii Waanuma mucaa salphaa wayii gootee miti. No. Anatu dhiifama isin gaafata gaa. Dhiifama isin gaafadhaa obsumaanii. Rakkoon qabu waa'ee dhiifama gaafachuun immoo Har'a isin har'a. Dhiifama gaa nama gaafachuun kun nama guddaa ta'uu እስቲ ልብ ልብ jedhiin dhaggeeffadhu dubbachaa jirti miti isheen. ተረጋግቲ ተረጋጊ። ክርስቶስ ተረጋጊ። Maali? Wayne Bakka mee wal lolaa nan deema yoo hin ta'u ta'e. Yoo kana achi immoo hin deemna amma wanta waamtanii fi amalumaan naamusumaan itti maddaati hin deemna. Haala kanaan ammas wanta walii galtan natti hin fakkaatu. Yooma isinis naamusumaan. Ishi amma jechuudha gara isaa goruu garuu isa jettu kana dhiisiiti. Anadha kan miidhame ana ta'uu beekta kan miidhame. Kaanii naa bilbiltanii fi Lakki qottee zimma na na itti dhufe miti. obsuma na dhaggeeffadhaa booduun baay'isiiniiti. Eengadda isheen Lallolaa wanticha manas akka inni balleessu na aarsaa jirta kanaaf na dhiifama yoo Ani si isin lalaa loluun jiran barbaadu waan isin araarsuudhaaf isa fidee dhufe Viidiyoo miti. nagarreetti isaanaan Viidiyoo nagarree nagarree Ati Inni waan dogoggora kabalamoo kaba qabdu kabalamte. Fiigalee hira. Ati yuun kabalamne ishii dhagaa wayii. ኧረ በእናታችሁ Kanaaf keenya iyyuu. amma obsuma ammaaf na fiddeetu. Isaan wajjin akka nu lollu arras. ሲጀመር ማለት ነው ምንም ነገር ከዚህ ጋር መግባባት ማውራት ምናምን ነገር አያስፈልግም። በቃ አያስፈልግም። በእናትህ haasaan kee haasaa manatti fakkaata. Zim jedhi Zim jedhi bakkee. Qannoo geetaan baay'ee baay'ee saarta ishee afaan kee qabsitti miirama. Wal loluuf jettu isin amma akkuma Ati qoy man dubbii isaa jirta moo kun walitti araaramnuufdha? Ani maaf na waamtan nu araarsite na waamtan miti. Ikkoo dubbiin hoo isiin kaa. Haalli keessan immoo rukunnaa wayii fakkaataa raba. Isti amma haasa'uu barbaadan haasa'a. Amma Waa tokko hin haasofnu. Waan haasa'uu barbaadan Waa tokko amma hin haasa'a. haasofnu. Hin dallattamoo hin dallattu? Hin balleessitamoo hin balleessitu? ምንም ነገር እኮ ማውራት አያስፈልግም። hin balleessitamoo hin balleessitamoo viidiyocha baay'ee nama Akka bakka sirraa fokkisu እኮ Gaaffii barreessin ajaa'ibaa. beekaa. በጣም ነው Hin የሚያስጠላባቸው። balleessitamoo hin balleessitu. Anaaf dhiifama Akka maal aqraarraa fudhati waanuma Ere guddaa baakkish. hojjetee Konfiidensii isa kamiin haasaa jirta amati. Amma maan si ilaallata viidiyoon kan kee ture. Si galeera viidiyoon kan ishee kee ture. jechuun ana obboleetti koo dhabeetami Qannu baay'een aarsaa jirta garuu. Amma kan nama jetteedha kan akkas laphee dhiibdee odeessitu. Isa sin beekneef daqiiqaa isa sin beekneef laphee ሲጀመር አንቺ ከእሱ ጋር አታውሪ በቃ ይስቃል የምትጃጃለው ሲያስጠላ። Viidiyoo isinii balleessa. Biini na dhageessa. Obsumaan hin gaarri keessan. Godhatanii amma miira kana agarsiisanii Humna gara waan ana haasa'uu barbaadu. Lakki. Na dhageessa. Obsuma. Situ natti obsuma. Waa akkasitti achi. Aboo deemi atu atumti mataan kee erga. Bakka dhiifama naa godhu. Dhiifama naa godhu.